Congratulations kan Saratu bergamadani. Alhamdulillahi kan dhageessani. Guyyaan har'aa kuni kan eegaa turtani. Yaa urjiiwwan kan koo ustaazaan hangafee barattoonni hunduu congratulations baga gammaddani. Yaa urjiiwwan kan koo ustaazaan hangafee barattoonni hunduu congratulations baga gammaddani. Baga gammaddanii warra eebbifamtoota bilaalota keennaaf amma sumayyoota warri eegaa jirtan kun ilmi dhaabootaa yaadaanis dhalootaaf namni tattaafatee wallaala mo'ata namni tattaafatee wallaala mo'ata. Eebba akka har'aa eessatti hin garre baay'ina bilaalotaaf amma sumayyootaa isin waan agarre. Silamaaf cal'iftuu ustaazonni keenya takbirtaan meetire. Silamaaf cal'iftuu ustaazonni keenya takbirtaan meetire. Allahu Akbar wa minal aja'ibil kubra. Allahu Akbar hono jirtire. Hullummaa alle zaremma. Eebbi guyyaa har'aa inuu kan addaati kan quraana buusan sumayyoota qofam ammas bilaalotii. Qoree gannuu baasii fakkeenya addaatiin Ustaaz Abu Hurayraan bargamna namaati. Du'aayi nu godhaaf olamoonni keenyaaf ammas ustaazotiin du'aayi nu godhaaf olamoonni keenyaaf ammas. Buna dhugeetuma kanumarra fuunta'e naafa jedhana. Namni ganaa buna isinii qicuun jiru. Bismillahin jedha awwala rabbii koo alhamdulillahi faaru rabbii kan koo alhamdulillahi faaru rabbii kan koo keessumoonni keenya anaa dhufu jennee afaanuma keenyaan kan xiyyaara qortanii samiirra bararaa kan makiinaa qortanii lafarra shararaa anaa dhufu jennee anaddaan hin baafne dhiiraa fi shamaraa nyaadhaatti nuuf dhugaa waan feetan maraa nyaadhaatti nuuf dhugaa waan feetan maraa. Simannaa keessaniin akkanatti ta'e teenyaaf bal'ifadhaa taa'aa keessumoonni keenya maashaallah jedha baay'ee dabareennaa maashaallah jedha baay'ee dabareennaa maashaallah jedha galanni kan rabbii sababii walgeenyeef diinima rabbiitiin waan bu'aa argannuuf asitti walgeenye rabbiin nu haa milkeessu yaa jama'aa keenya rabbiin nu haa milkeessu yaa jama'aa keenya. Akkam nagaa jirtu nageenyi badhaadha baga nuuf jiraattan nutis nagaadha baga nuuf jiraattan nutis nagaadha baga nuuf jiraattan hundumti keessanii markaza baabul'imitti dhuftanii walgeessanii keessumoonni keenya nyaanni aadaa jiraa kan feetan ajajadhaa mirga kan keessanii kan feetan ajajadhaa mirga kan keessanii. Allahu Akbar. Alhamdulillahi waan hundumaa qabnaa kan keessummaa keenyaa ol kaayyannee jirra. Rabbiin nu badhaase haadha gaarii qabnaa isin nu guddise haadha gaarii qabnaa isin nu guddise. Dhadhaa fi itittuu yoo feetan shaayii bunnaa dammii fi marqaallee waan hedduudha qabna. Qayyiwaxiif ibsii ammallee foon diimaa yaa keessummaa keenyaa hundumaa ni qabna bunnillee danfee jira dhugaa qophaa'ee jalqabni aannanii umuusaa balbahii safara sanii lallaafarree as fidii warra isa fedhu lallaafarree as fidii warra isa fedhu. Yaa ustaaza keenyaa kan akka abbaa keenyaa maaliif isin hin faarsine ka'eetan sin faarsaa maaliif isin hin faarsine ka'eetan sin faarsaa. Ustaaza koo qalii Abuu Fawzaan leenca fakkii namaa barsiisaa qur'aanaa rabbuumatti sin bareeche nabiyyiitti jedhe irra caalaan qur'aana barsiisuu keessan yoomuu himame hin dhumu ammallee nuuf jiraadha jazaan keessan jannataa ammallee nuuf jiraadha jazaan keessan jannataa waan dhaggeeffataniif galatoomaa. Allahu Akbar. Maashaallah fajazaak. baafatanii isaan markazaayyuu eessa yaadatanii mee isinii himuu wanta faaxen taate icciitiin jaraatu har'uma ol baate mikaappidha jettee wayiin diddibattee isiin gurraatti dhaabarii diimtuu taate yoo achi ilaalan faranjii fakkaatte maammadoo markazaa akkanatti nyaatte markaza keessallee akkanatti baaste eebada maammadoo numa shawwadamte
Ebada Maamado numa shawwadamte. Kophee tokko jiraa ka hojja dabaluu dheertuudha jedhaanii hogguu suuraa laalu dheerinnis kijiba diiminnis kijiba dhagahi Maamado anatu sii hima. Dhagahi Maamado anatu sii hima. Kaniin faaxee bichaa dubbadhee hin dhiisu kaniin Maamadollee xiqqoo sinii ibsu. Maamadoon amma afur janaajjana. Hundaa walitti qabee waan qabdu gaafate wuddeetiyya jedheen siifin du'ee ka'e. Sababa kan keetiin aduun natti ba'e ani si jaalladhamee huddee maal qabda walitti daballe goona wanta addaa makiinallee feenan anatu sii bita kijiba Maammadoo way dubbadhee fixa osomaa kijibu markazarraa lixa osomaa kijibu markazarraa lixa faaxilleen gowwaadha si jaalladhe jettiin onnee tiyya keessa si kaawwadhe jettiin Allahu atillee afaate akbar. hin ta'in araada Maammadoo hundaanuu hin jedhinii lubbuu qalbii sirra kaa'ee sitti taha cubbuu qalbii sirra kaa'ee sitti taha cubbuu. Warri as jirtanis kan fagoo jirtanis dhaamsa wayiin qaba yoo na dhageessanii diiniin amaanaadha diinii jabeeffadhaa hundummaan keessanii islaamaaf jiraadhaa hunda jiruu teessanii islaamaaf jiraadhaa hunda jiruu teessanii walalooti yallee asirratti umuraa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu nagayaan naa turaa hanga